Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Bu'aawwan madda araashii walgeessee bakka yubbu'aansii yaa mi'aa ilmii achi keeysaa san keeysaa quraanaaf hadiisaa yaa mi'aa ilmii achi keeysaa san keeysaa quraanaaf hadiisaa bu'aawwan madda araashii walgeessee bakka yubbu'aansii yaa mi'aa ilmii achi keeysaa san keeysaa quraanaaf hadiisaa yaa mi'aa ilmii achi keeysaa san keeysaa quraanaaf hadiisaa manguddoo kaawwaniif geessaa namutu dandame ilmiisaa nawaaqiida wantiin balleeysaa la barsiisu jiran hawaasaa. Ustaaza kiyya Ahmad Abdallaati abbaa tajwiidaa majlisul furqaani kan biiftuun gadaa badhaafamte inni. Gandoowwan biiftuu gadaatti gabbuuse madda haraashii namuutu danda'amu jira osoon baasisaan timqarshii. Aqiidaa tooxida qulqulluu kan rabbiin nu hallee sanaallu kan silaa namni shirki gaalu lal barsiisu jiran galgaalu. Bu'aawwan madda haraashii walgeessee bakka yubbu'aansii yaa mi'aa ilmii achi keeysaa san keeysaa quraanaaf hadiisaa yaa mi'aa ilmii achi keeysaa san keeysaa quraanaaf hadiisaa. Ustaaza kiyyaa abbaa akhlaaqaati daa'ima yoo arke hugguu karaadhatti ziyaare dhungata ofiitti qabeeti. Abshir jeeyyaal makooti rijaala abdii boruutti jajjabadhu qur'aanaatti ni geessa bakka dhiiraatti. Sharxiiwwan salaata keeysaati nawaaqiidaaf shuruuta isaati akka namayyuu mijaa'uutti barsiisuu jiran laal hogguuti. Ustaaza kiyyaa sesseeqa namaati ofiitti si harkisa bashaasha namaati daraasan bunaaf ganna yaateetti hiriirti makaarija qur'aana tolchuuf akkanatti. Bu'aawwan madda haraashii walgeessee bakka yubbu'aansii yaa mi'aa ilmii achi keeysaa san keeysaa quraanaaf hadiisaa yaa mi'aa ilmii achi keeysaa san keeysaa quraanaaf hadiisaa. Jimmaa Wallaggaa Iluuf Shawaalleen Gujii Boranaa Arsii fi Baalee tajwiida dhaaluuf yoomillee takkaatu nafnee arrallee. Maskiidoowwan jamaaf jumaatti ergee fi darasa isaati maamuraaf naahi bakkayyuutti barsiisuuf madda haraashiiti. Ustaaza kiyyaa raabsaa tajwiidaati nam hedduu barsiisan ergaan bakkayyuutti san keeysanni tokko Ustaaz Jamal Shaafiiti mi'aan sagaleesaa sudeeysi fakkaatti. Sheekh Muhammad Tahaa Gursuumii Awdaali barsiisa inni Ustaaz Abdurrahman Usoo markaaza hibzii quraanii Ustaaz irraa dhaalan ilmi dhalchiisan dhaloota kaanii. Bu'aawwan madda haraashii walgeessee bakka yubbu'aansii yaa mi'aa ilmii achi keeysaa san keeysaa quraanaaf hadiisaa yaa mi'aa ilmii achi keeysaa san keeysaa quraanaaf hadiisaa. Bu'aawwan madda haraashii walgeessee bakka yubbu'aansii yaa mi'aa ilmii achi keeysaa san keeysaa quraanaaf hadiisaa. Yaa mi'aa ilmii achi keeysa san keeysa Qur'aanaaf hadiisa.